Diinota keenyaaf Maatewos 5:44. Ani garuu isinittan himaa diinota keessan jaalladhaa, warra isin ari'ataniifis kadhadhaa. Kana yoo gootanii ijoollee abbaa keessanii isa waaqarraa in taatu. Innoo aduu isaa warra hamootaa fi warra gaggaariidhaaf in baasa. Bokkaasaas warra qajeeloodhaa fi warra jal'ootaaf in roobsa. Nama godina keessan yookiin biyya bulchu tokkotti utuu tuftanii yookiin utuu arrabsitanii maaltu ta'a jettanii yaaddu? Keessumaa biyya akka Itoophiyaa keessatti namni nama aboo mootummaa qabu yookiin loltuu tokko arrabses ta'uu itti tufe ajjeefamuu danda'a. Lamaanuu namootuma cubbamoo fi kan boordu'an utuu ta'anii jiranii akka namni isaan jibbee isaan tuffatu hin eeyyamani. Gooftaan Yesuus waan inni godhu yeroo hundaa ulfina qabeessaa fi qajeelaadha. Balleessaa fi cubbuu tokko utuu inni hin qabaatin balleessaa keenya alatti baase jedhaniitu itti tufanii, isa reebanii, akka hattuuttis isa fannisani. Namni utuu akkas isin miidhee maal gootu? Akka namaatti jibbuu fi itti aaruu yoo dandeessan immoo miidhuu barbaaddu ta'a. Yesuus garuu akkas hin goone. Nutis akka nuti akkas goonu hin barbaadu. Akka nuti araara Waaqayyoo kadhannuuf barbaada malee. Yesuus warra isa fanniseef waan godhan hin beekaniitii araara godhiif jedheetu Waaqayyoon kadhateefi. Nutis akka duuka buutuu Yesuusitti kanatu nurraa eegama. Namoota hamaa nurratti dubbataniifis, warra hamaa nurratti godhaniifis araara Waaqayyoo haa kadhannu. Yeroos ijoollee Waaqayyoo jedhamna. Hubadhaa, yakki namni nurratti godhe sun yakka nuti Yesuus irratti goone cubbuu keenya isa baay'ee sana hin caalu. Yoo namni isin yakke akkas jedhaa, Yesuus waan ati goote gochuun barbaada waan ta'eef maaloo hafuura keetiin na gargaari jedhaatii dura Yesuusin kadhadhaa. Waan Yesuus godhe hundumaa gochuuf humni hafuura qulqulluu nu barbaachisa. Yesuus illee humna hafuura qulqulluutiin guutamee waan gaarii hojjechaa ture. Humna namummaa keenyaan garuu diina keenya jaallachuus kadhachuufis hin dandeenyu. Kanaaf gaa waan Yesuus godhee diinota keenya jaallachuu fi kadhachuufiifis humna hafuura qulqulluutu nu barbaachisaa jechuudha. Eebbifamaa.